quraana qabeenan kakadha namni kun hirkaa hin fuune namni jedhee dubbataa olee akkamittiin dhugaa kiyya naa baasa jedheen dubbachuu danda'an dhaggeeffadhaan mana isaa keessa taa'e. Bar dhugaa kee kan baasu si malee tokkummaa miti. Tokkummaa maal si baasa dhaggeeffadhu. Anammayyuu dhaggeeffadhu lafaaran jiraan iyyee haasoo hin danda'u mana keessaanii tolkii hin barbaade. Dhaggeeffadhu sitti ni maati. Dhaggeeffadhu dhugaa koo jallisuudhaaf deemta. Dhaggeeffadhu sitti ni maati. Yommuu dhugaa ta'ee namni dhaqee ansoolaa feefiin jiru namni dhaqee jechuudhaan walitti kaa'ee hin jiru. Namni dhaqee walitti suuqee wayiin jiru dhimmi kun ikkoon ilaallatu kan qabaa warqiin qabaa yoo barbaaddan wal ajjeesaa yoo barbaaddan araaramaa yoo barbaaddan wal dhiisaa yoo barbaaddan dhimmi kun haay jechuun maaltu nu dhibe maal ilaallatame uummata kanaaf maaltu isa dhibe jechuun uummatuma kana maaf gowwaa jettanii maaf ofiisaa farsiiftanii uummatas maaf arrabsiiftu. Beekta bareechite waan himachuu barbaadde tokko tokkoon hunda himadhu. Bakka ummanni sibira jirti naan jedhe maalu gochuudha qophiidha kana caalaa maalirraa barbaadula wanna fee jira mucaa gaafadhaa fedhisi viidiyoo baatee teessu viidiyoo beenta waan isiin irraa qabdu miti kan biraa sirraan qabdu ta'i waan isin jettan nan ta'an siniin jedhe kana caalaa maal sinii godhu an fitadhe mirga sii gaafadhaa. Guddii modii sara qabdaa birattoon guddii sara baarakin feetu shan feetu ja'a feetu tokko. Abbaa barbaadde waammattee ola galfattu ummanni immoo jala taataa jaba nama isin waammatteen abbichi yoo sobes isintu murteessa sobde jettanii. Isiidhaan mubaarakiin guddisaa taa'is ana osoo hin taane isiidhaan mubaarakiin. Dubbatachuu fedhii qabdii jalqaba. Tokko. Jalqaba waan jechuun ni barbaada xiqqoo natti mufachuu dandeessi waan ta'eef. Waan jedhin tokko. Akkatiin jechuun natti mufachuu dandeessi waan ta'eef waa ibsuuf barbaada. Tarii yaada koo irratti. Booddee xumurraa walii gallee kaanaan dubbatta anasiin jedhe tartiiban qabsiisaa jira gaafadhaan dubbatachuu barbaadda maaliif beektaa waan an barbaade jechuun nufe malee an dubbatachuun barbaadu jette sila dubbatachuu barbaaddi kunuu afaan uummanni keenya bal'aan beekuun dubbatan dadheen gadda yoo maaliifaan dandee waliin bochaa turre lakki hin barbaadu yoo sin jette mirgasiiti lakki manaan noo guufadhee achumaan si tuttuqaataa hootte an dhiifama sii godheera. Na tuttuqi kiniini wayin qaba kana liqimsu atun beekta kiniini sun gaafa akka qarraa narkaa dhumee sii maqaa koo haasa'u kiniini sana narkaa dhumee walirra buunaan qaxxitaa viidiyoo fudhee qaban poolis xaabiyaa jira. Atis immoo lakki seera nu wayyaa jette gargaarsatti barbaaddu anuu kunu as taa'een sii godha uummanni siifa godhu biyya seeraa imaaraat jechuun Ameerikaa jechuudha. Tiintii yoo dhexxee himatte akkuma tuutte dubartiidha dhugaadha rarraasanii nafu. Geessanii mana murteetti lamman keenya yoo dhaabanii qulqulleessanii haqni ni mo'ata sobni akkasuma mo'atu yoo amma addunyaan kun guutuun natti duulee waan gochuu hin danda'u sobaan seera barbaaddaa yoon karaarraa si dhaabadhee seerarraa si deebisaa jiraadhe himadhu matatti anaa seera deemuu jedhee mubaarak inumaan seera fayyadame eeggata argiteetta gaafa mana koo dhuftu harakaanni kee akka tokko ta'ee jennaan seeraan su fayyadame kanaafuu kamiin feeta seera feeta. Ansi ayyameera yoon si dura dhaabadhe gadi beeyti ummato akkam bakka poolis xaabiyaan nanneena dura dhaabate jedhi himadhu ummanni si wajjin dhaabata bakka ummanni si wajjin dhaabatu si himaara yoo ati seera dhannaadhaan karaarra dhaabadhee si dhorge seerri sinniisu ummanni sinniisu maal filatta geetti Mariam maal filatte Mariam Berada miti abo bakka siin jirtu beeka biraa siqiti booddee wal argina shanya ofirraa. Mariam minna gama. Akkatti jirtu bakka jirtu gadi mee wonna ofirraa zorbal qoy dhimma koon fitadha. Lakki immoo jadichuma qabadhee deema otte. Deen. Mubee sagaleen koo jira. Jira tokkee jira sagaleen kee. Akkaawuntii haaraadhaan dhufte ijoollee isheedhuma hin beekanii mubaarik isin beekaa. Amma sol galtee baate siin ol galtee baate miti mubaarik garuu ni turkin natti dukaneesseera. Kana caalaa wantan godhu jira. Kana caalaa wantan jedhu jira. Egaa ala dhiifama naa qada roorroonis daangaa darbinaan. Isheedha ijoollee akkaawuntii isheetiin haaraadha jedhe gaayis isheedha.
Mube al tokko daqiiqaa tokko akka inni nuuf eegu nu Orroonis yoo daangaa darbe hin bareedu akka carraa hin jedhe laala. Ani dubartii miidhuun barbaadu. Ammas isa rabbiin koo keessa qoonaa argu. Inumaayyuu immoo jaalladhee tarii dhaqee gaafadhee fuudhe seera qabeessaan. Lakki yoo jette anaa kiniini fitu. Isiidhaa waa haasa'u walirra buunaan hin beeku gaafa sana nama nagawwan abbaa koo naga'u laala. Fixeera waan jettan jedhaati nagaggeessaa. Isiidhaa ishee miti hin jedhina bahu. Nan beeka. Isheedha Maryama egaa waan kana dubbatachuuf fedhii qabdaa waan jedhu irraa kana. Isa kiyyaatti deebita. Ifama siya tokko la Maariyaam hundumtu wal fakkaata. Jeequmsa barbaadaan tokkummaa mucuusii waatti bu'e. Zimbal. Ismaan biraa dhufteetti yoo nurgaa badee bara. Mube. Ati dubbattee dhaabime ati dubbatteetta. Amma Maariyaam lamatu. Miidhaan siniin jedhee miti dhagaa bettu. Ishee bakka ishee taanaan rakkinaan qaba. Mubaariktu beeka. Tokkoffaa immoo. Maarkos. Mubaarik hin beeka akkaawuntii lama qabdii tokko nan guddifateetti haaraa banatteetti. Mubaarik hin beeka jechuudha. Koppii akka wal jalaan taane gidduu gidduutu naasoo akka hin shawwadamne jechuumaaf. Inni kan biraani yoo isheen hin dubbanne inni godhamu hin jiru. Siigalee isheen ammaa tooppikii lamatu jiras. Tooppikii jaalalaa fi tooppikii qabeenya walitti kennuu lama. Kana lamaantu adda isinii ba'an jiru. Kana irratti yookiin tokko irratti dubbadha. Dhimma jaalalaa yoo ta'e nama hin galchu. Dhimma qabeenya walirraa qabaachuusan yoo ta'e immoo asitti wal qulqulleessan. Tooppikii lamatti hin baasin. Tooppikiin keenya tokko warraaf abbaa manaadha. Warraaf abbaa manaa taanee dubbiin damee lama kan qaba. Isiitu afaan siitiini. Ana abbaa manummaa isaan barbaadu qabeenya koon barbaada. Lakkii lafumaa ka'ee dubbiin keenya lafaa kaasee dubbatachuun barbaada kan jedhu isiidha. Dhiisi wayii falsiin jedhee dura buuteen kutiin jala. Anamni. Bakka ishee dubbachiisa. Isin dhaggeeffachuu malee dhaggeeffanneeti dhumarratti yaada kennan waan goonu. Maarqosii namni biraan iyyuu takkeesseera. Maarqosii Mubaarik eenyu lamman jiru kun immoo natti maqaa natti dukkaneesse waan ta'eef. Hidhuudhaan maammeedha. Maammeetti naa seene. Qoy amma ta'e maammeen afaan siin beeka. Maammeetti naa. Okay. Maariyaa. Okay maammeetti. Maariyaan dheengaddalee kaleessallee waliin haasaa turre natti bilbilte waa tokko tokko natti mataa turte mu beeku keessaan si barreesseera. Mee waan jiru dubbattee naani yaada irratti kennina. Maariyaa attaa hore mindee? Aysama? Muyitira kaafadhu dubbadhu mee please. Jara keenya waan nu keessa jirru waraanni dhibaa hin kana keessatti. Yeroo tokko immoo neetwoorkii ishee yeroo baay'ee rakkina qaba. Neetwoorkii miti. Obsuun beekta jechuudha Mubaarak hin ariifatu obsuun dhuma wayyaa. Nama kuma torba qabattee yoo siin teessu dhufee mubaasii jala waa inni galuuf hin beeku. Era mannaatu si dubbadhu naate. Abuu maal biyya bakka maalii keessan dhufe bo'an. Amma leeran deebi'aa warra isii miti jettanuu fi moodiitarriin Mubaarik hin beeku akkaawuntii haaraa banatte waan ta'eef akkasitti hubadhaa jechuu barbaada. Jira miti Maarqos sagaleen koo. Yaa hin jira sirriitti. Mubaarikiin qabe natti fakkaata. Dubbachuun barbaanne. Nama tokko iyyuu hin qabne sirriidha. Sirrii malee. Tumma mal balleessee tarree. Mucaan dubbatachuun barbaanne. Qoy al tokko obsi. Maryama. Cheekii godhi garuu akkaawunticha Mubaarik sirriitti cheekii godhi Mubaarik. Obboleessa tuffiidha jennaan ilaalala isiniin jettee hidhii irratti amma hojii fuutee maal jettee kaate. Ani koo intala wallaggaa dhiibete qoma dhaabde. Wallaggi jirma. Ana footuun jedhaaf. Gama kiyyaa footuun jedhaaf. Walloodha. Ana footuun jedhaaf. As keessa wallaggaa Jimma maaliin hin jiru kunoo Maarqos wallaggichi sabboontichi maa jira miti maal kunoo wallaggaa. Nama waan akkaatti namanne jira nan akka Maarqos wanta akka jedhamu hin jiru malee yallam hin jiru hin jiraatus eenyunuu gabaan nama harkaa. Wal fuudhanii kaanii gaafan haatu amma bakka. Wal fuudhanii kaanii garee jiru itti. Dabuubii waan argee hojiin hin jira. Yoon jira harkaa waa butee jedhe dhufanii isinii mari'adhe naqee harkaa butee. Oromoo himatu jechuudha. Aboo wanni tajaajilu tokkummaa. An dhugaa Waaqayyo waama Mubaarak kana waama dhimma dubbii kanaa gaddan dhagaan. Isaan duraan waggaa meeqa guutuu waliin jaachaa turan maayetti quba qabna inni Jimmaa ta'e ishee wallaggaa taate maal quba qabna. Haala dhufanii ajandaa nu gootanii of turuu dabalatan malee waan takka waan beeknu hin qabnu.
Dhugaadha wallahi. Eessaa beekna gaafa xibsi eessaa beekna gaafa diiguusaa. Wanni namatti tolu Maarqosiin naa galateeffadha. Hundi keessanii Maarqosiin naa galateeffadha. Sababni isaa ati nama gaariidha. Sin jaalladha. Akka Maarqos na jaallatu shakkii qabdu jedhee yaadu. Yoo maaliyyuu ta'e Maarqos na jaallataan. Yoo obboleessa isaatii wal lole na jaallataan. Na jibbuus hin danda'u. Anis isa jibbuu hin danda'u. Isuma dhuguma. Amantaan keenya garagari. Kan mucayyoo munaa kenne Maarqosuma. Dhageessanii? Kan naa kenne Maarqosii mucayyoo. Maarqos tu walla barsiise ijoollee sabaa Akkasii kenneen banatti barbaadu gaa'e. dhaqaa dhaqee waan naa kennu dhabee alala soddoomuu qabla jedhee dalagaa kennu. Akkasii kenneen. Akkas goonee warqee itti dandeessii gadi naa warqee irraa fudhatee. Deebiidhaa deebisee wallaahi. Innaan akka itti gargaaramtu wallaaltee kunoo nama ajandaa nu gootee nu kaane si asirratti. Qixaanaa kenne bar akkas goonee soddaan illee sii kenninee warqii itti ofiileetti kennan warqii irraa baafatti. Irraa baatee kun dhumarratti addeetta ajandaa nu goote. Wayne wayne. Maal godha? Mariyamaa miyuuti irraa bahi. Mariyamaa. Ishee miti dhabboo jala deeman mana. Ana moo isintu beeka. Mubaariktu beeka jiru akkaawunticha Mubaarik hin beeka maal taatan gaayis. An argaa jiru natti nu kaneessa garuu hin beeka. Mariyamaa miyuuti irraa bahi. Miyuuti irraa. Isini galee. Dubbattu Mariyaama. Laa yoo mana koottan dubbatachuu barbaada yoo jettes miyuuti irraa ka'ii mana kanatti hin dubbatadhu mana koottan dubbatachuu barbaada jedhi dubbadhu. Mariyaama. Mariam dubbattu please. Si hojii rakkanee nuyi wallahi. Mariyaam mana kanatti dubbachuu barbaadne nama biraadha jedhamanni. Ana bakka please akka si ta'uu baramu viidiyoo isa lammaffaas gadhiisa jedhatti bakka abaranu si ta'uu isidha isii mitiidhaan jedhu jedhe deemanii. Mucaan isaanitti ta'a. Pirezidaantii maammee galchaa nurra moodiitarri onni nu keessa ka'e pirezidaantii maammee. Maqameen kana risaatti moggaaseera. Risaa beektu. Ineegna qoy. Qoy risaa beektu. Maammee baaboo darbi. Risaa waa butee bo'u. Na buttee baate itti yitan na buuftee baate allaqe. Kanuma ajandaan kan biraan jiru dhaabaa. Culullee isa guddaa beektuuti isa waa oolaas jabbiis fudhatee biigu humna qabu tokko. Akka sana bakka anuma wadala kana shap gootee harkifattee kutte. Itti yitan na buufteetti amma na fudhachiisuuf deemtu ammas kana haqni jiru. Oodiitaroo fi kennitee warra baaboo darbadhu jetti jedhe si dhabu baarii akkaawuntii haaraadha. Wallaahi Sadda kolfisiisu. Ijoo na Mariyamaan yeroo nan gastii siira galee boodi jarri si na buusu. Mariyaam abaaboo darbadhu. Mariyaam si argaan jiru abaaboo darbadhu jetti. Kanaaf akkaawuntichi. Lallaale. Anaan immoo maal naan jettee koomentiidhaan. Mariam King enna ofeegi imaaraat keessa jirta yoo didde mucayyoon sin dhiiftu mucayyoon jabduudha mucayyoon akkana naan jennaani qilee seeniin jedhan immoo moodii tarasii bakka nama biraan si arabetta booddee yeroo dhufteettu kataf moodii tarachuu masela naan taggaa oole edaa asiin achi haasaa inni sin biizii ta'a turtee fi koomentii naa deebisaa turtee jechuudha. Wayinii waan jabduudha muca dhiquunneerra. Wallaahi. Araadaadha muudha bakka kanatti. Dhugaa rabbii nu shawwaddee tamma dandeesse. Miyuuti irraa bahi pirezidaantii maammee weelkaam. Bakka hin taanetti hin gumneen abshira. Nama araada waan isinii fidee dhufee ture. Garuu akka carraa ta'e tiyyitanii na jala dhamu. Warahmatullahi wabarakaatu akka fayyaadaa jirtu galatoomaa waan nu galchitaniif. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Dubbadhaa pirezidaanti. Aaw wal guddisaa akkas. Maammee. Dubbadhu waan dubbachuu jette waan garaa keetii dubbadhu gaa nu eeggataa dhume. Dhukee manuraan kaasina diraaseera. Lakkee waan hin dubbadhu hin qaba. Calma deellaala. Ayyee haa ta'u.
Egaa kabajamtoota jaallatanii. Waan ko ziyaara kennitu qabdaatu fedhe ilaalee deeman. Inni jiru hangana kootiin deemaan jira laata. ilaali. Intarneetii miyuutirraa ishi intarneetii miyuutirraa maayinuu baasiftan Maarqos himee waan baasiftan miyuutirraa. Lakki miyuutii agoratu dhiisa. Ani wanumaan na ajaa'ibe waa takka naa garuu dide. Mubaarekisi dheengaddama fakkeenyaaf viidiyoo tokko tokko hojjetee deemu laalaa turre maammeen dubbii kana sirreessuuf waanuma jiru hunda sirreessuuf xaaxaaraa ture dhuguma dubbachuuf illee nama rakkisa. Ammas taanaan ajandaan kun dhaabbataa hin jiru. Nuti amma dheengadda dhaabbannee dhume dubbii fixanii jedhanii bakka miidiyaa galee maammeen deeqaa tokkotti fixe waan namni meeqa dadhabee jiran. Amma dubbii kana akka ilaalutti yoo ta'e dubbiin jara kana hin dhaabbatu yoo keessaa ba'an malee tokko jedhe. Erga Mubaarek mana qaba, qe'ee qaba, ijoollee qaba, daa'ima qaba naan ta'u jedhe erga dubbii kana keessaa ba'e maaltu wanta kana miidiyaatti deddeebisaa jira ka jedhutu akka itti dubbatan nama wallaalchisa. Dhuguma siin jedhan tokkoffaa yoo dhiisanii akka itti dhiisan nama wallaalchisa. Yoo dubbatanis waanuma hin taane keessa waan galle yookaan waan nun ilaalanne keessa waan galle wayi nutti fakkaata. Dubbii kana isheenis hin tuttutti, Mubaarekis hin tuttuqa, Mubaarekis yaadaa qaba. Waan namni jedhu dhaggeeffataa jiru. Fakkeenyaaf amma isheen mana banateerti miti dhaqee achi seenee vaariyaalii kaaseeraaf yaadi isaa bira jira. Yoo keessaa waliin mari'achaa jiru yookaan waan kana ajandaa godhaa jiru ta'e keessaan haasa'u ta'e nutti himan namni afaan qabatee taa'u takka jedhe. Mubaarekis erga dubbii kana qoy. Waliigallee akkana godhaa irraa uummata. Yoo akkas ta'e wayya kan kana achi uummatan burjaajessinaa dhuguma si jiran. Isheenis achitti fakkartee gaafas dhuftu immoo miyuutiin gaafattu maa uummata kana burjaajesitu. Dhugaa dubbachuu fi yoo ajandaa alattiin feemesa wal gochuuf ta'e nutti hima rakkina qabu. Yoo immoo ta'uu baate dubbii jiru waan jiru uummata mana Habiibaattis nama 49 ilaalaa turre. Mana pireezidantii Maammeettis namni ilaalaa ture. Mana keettis namni ilaalaa ture. Akka daa'imaa waan hin taane bocolaa mooltu ati qe'ee qabda miti maatii qabda miti ijoollee kee guddifattu. Erga waan kana quban qabdu ta'e dubbatame miti waan jiru hawaasi bareera. Qarshii sirraa qabdi hin qabdu namni gowwaa miti namni bara kana nama barateedha. Waan gaaf sana arginerraa hin hubanne. Dubbichi dubbii qarshii sirraa qabaachuu yookiin isheerraa qabaachuu miti. Dhimmi keessan lamaan kun waan walii galtan wayii waan qabdan fakkaata jechuu barbaadeeti. Kan kanaa achi gowwaa nu gootan dhugaa rabbii uummata kanallee gowwaa gootan. Obboleessa kee hangafa kee kanallee gowwaa goote. That's bullshit. Maa inni wanni isaa? Yoo wal fuutan ta'e walitti dabalamaa wajjin jiraadhaa walii galaati. Yoo hin ta'e immoo qabeenya qabdii narraa qabdi seeree walitti maqaa ol baaftee sobdanii as baatee miidiyaa irratti namatti hin dhaadatina. Isheen siya tokko as baatee viidiyoo hojjetti asitti gaafa dhuftu hin dubbattu. Maal namaa kun as keessa piroofeesara jira, dooktara jira, nama baratee jira. Maa gowwaa ol gootu. Too ani naan galu bakka dhugaa rabbii ajandaa kana gaafa taa'ee ilaalu anatu gowwaadha moo isaantu gowwaadha kan jedhuun of ilaaluu jalqabe jechuudha. Anatu sila waan beeku moo uummata kanatu waan beeku. Moo isintu uummata kana sammuudhaan caaltanii uummata kana taphachaa jiru tokko jedhu nuun galu. Ishii dhuftee miti fila fakkaraa oolte maal dhuftee miyuutiin kaafattu. Waan sana namaan galu jechuudha. Achi mana ishee gaafa bantu immoo gaafa dhattee ati mana ishee teessu immoo qabaa ganna dhiisaa isheen hin dubbatti wal fixxu. Yoone piraank nagar nu maslo. Naa kanuma ni dhugaa dubbachuuf akkaataa itti dubbadhu dheena wallaalchisa. Like I don't know waan hin taane keessa galle yoo ta'e nu judge nu gochaa jirtu jechuu barbaadeeti. Atis utuu dhuguma mucayyoo kana hin barbaaddu ta'e jireenya kee maatii ijoollee qabdu sanaa wajjin jiraatta malee gabbaatee yoo isheen mana batee isaatii 24 guutuu haasofte yoo hin barbaaddu ta'e dhaqxee mana ishee hin seentu turte. Already ishee tokko dubbattee mana Habiibaatti narraan qabdu jettee miti hin qabdu. Maaltu si dubbachiisa dhaqee ijoollee mana keessee daa'ima mana keessee mana ishee seentee dubbachuurraa maaltu si geesse? Jireenya kee hin jiraattu. Kana ignore gochuu hin dandeessu. Yoo jaalala isheetu onnee keessaa sin baane ta'e immoo walii gala. Mari'adhaati chuu barbaadeeti kanuma dhiifama naa godhaa immoo beekumsa kootiin dubbadhaa dhiifama. Maamme dubbadhu dubbachuu barbaadde. Ishi pirezidaantii itti fufi maamme dubbadhu waan dubbachuu itti maamme. Amma fata bakka kanaa inti argamu allama. Waan jiru Maarkos dubbateera dabalataa wanta jedhu dhiifama naa godhe tokko akkaawuntii isa Mariam jedhu kan eenyuun seensise gasti. Okay, Mubaarik kan sheete dhe Mubaarikuma seensise natti fakkaata mooditara seensise garuu Mubaarik hin beeka akka kan sheeta jechuu barbaadeeti. Saatii sana hunda saamee macarshaa irra dubbadhu jedhamteennaan miyuutii kaasuu didde. Akkasii? Yeroo tokko nu rabbashtee turte ol galtee akkaawuntuma kanaanii dubbattee turte loltee turte lammaffata deebite hin kaamne jechuudha dhagaa jirti garuu.
jechuun lamma akka nama tokkotti nu maaltu dhibee ana maaltu dhibe akkan hin jennee fi egaa yoo isin dhibne maaltu si fidee naan jechuun keessa hin oolu. Kanaafuu kanuma irratti hundaa'een wanuma isin jettan irratti hundaa'een yeroo naasa'u eeggataa naasa'a al tokko tokko jechuun uummata kana rifachuunis bareedduudha. Jechuun hordoftoota keetiifis kabaja kennuun uummataafis rifatanii just yaani bitaaf mirga ilaalanii uuma dhugaa irratti hundaa'anii waa intin jechuun bareedduudha. Tokkoffaa yoo danda'ame wanta akkanaa dhugaas haa ta'u, sobas haa ta'u, ajandaas haa ta'u, jinnis haa ta'u ituma jechuudha ajandaadha ta'e warri kan koo jechuudha kottuutii sin barbaadu jedhii warqeen sirraa qabaa hidhiitii sheemno. Waan hin baramnes waan hin taanes ta'us waan hin qabne diqqoo kanaan dhufan. Yoo immoo dhugaa ta'ee namni dhaqee ansoolaa feefiin jiru namni dhaqee jechuudhaan walitti kaa'ee hin jiru namni dhaqee walitti suuqee wayiin jiru dhimmi kun ikkoon ilaallatu. Farankaan qabaa warqiin qabaa yoo barbaaddan wal ajjeesaa yoo barbaaddan araaramaa yoo barbaaddan wal dhiisaa yoo barbaaddan dhimmi kun haay jechuun maaltu nu dhibe maal ilaallatame uummata kanaaf. Maaltu isa dhibe? Jechuun uummatuma kana maaf gowwaa jettanii maaf ofiisaa farsiiftanii uummatas maaf arrabsiiftu? La ilaha illallah galatooma. Mubaarakiin guddisaa shannaqateera maammeen. Mubaarakiin waliin guddisaa mucaa waliin. Mubaarakiin waliin guddisaa. Ilaa dhugaan gaafati callibtu waliin guddisaa Marcos maammee Dhagaarraa. mee afaan beektan hun gaafadhaa rakkoon kee maaliif hin dubbattuudhaati waa maati? Maariyaa isuma kaleessa mee natti bilbiltee natti mataa turte hundayyuu asirratti madhume yoo muyitii yoo mobaayilii bira jiraatte yoo isiidhaa garuu urgixanyaa naachuu maa kana hunda nama cicatti nama hin kabajjuu hin beekan maa dura galche akkaawuntii kanaan galtee baate bar wayye keessaan bilbiliifiiti. Kaleessoo dubbataa ture namni maarsiin jedha 8,000 maarsiin jedha. Sheemi nu qabsiise yoo dubbattatee dubbadhu yoo immoo rakkina neetwoorkii qabdatee nu hubachiisi jedhiiti asirraati lamaan isaanii geggeessaa ati ajandaa biraa fudhadhu. Akkasuma itti bilbiliiti keessaan. Maal taate silkii achirraa kaasaa hin jirtu silkii beekaadha moo rakkina qabda moo waan isaan hin gallee namni si eegaa jiraa jedhiiti itti bilbili keessaan. Akkas yaada baay'ee gaariidha. Miyuutii qabattee maa teessa jedhiin. Namni masanjaraa hawaasi gaafadhe moo naa deebisi. Karaa masanjaraa nama wayitii waa deebiseera moodiitara jala jirtu waa gaaffii wayisii geera. Deebisi jechuu barbaada. Ammasitti taappi godhaa gaayis taappi godhaa mana kaallee namni fooloon godhaa maal abbaa keessanii tola teessu miti. Isheedhuma Maarqoo shakkiin qabu bare ishee ta'utti akkaawuntiin isheedhuma bare. Baa isheedhuma bare ijoolleen bare ilaali. Ma Mubaarak sirriitti beeka akka ishee taate. Okay, thank you. Keessa jirti. Mubaarakii fi nama 8,000 irratti waa jedhaa Mubaarak. Waan siidhaama. Waan siidhaama dhaamsuun siidhaama gorsa osoo hin taane Mubaarak. Mubaarak dhaggeeffadhu.
tokkoffaa manni guyyaa tokko kan lama namni nama laala. Sadiitti laafaa, afuritti laafaa, shanitti laafaa, badaa deema. Kana tokkummaan maal jedhe jedhii na laalii jechuudha. Wanta akkasiin dhufe. Wannan siin nuti. Okay. Qoy waa si gaafanna. Qoy mubaarik. Ataadha dhimmaati. Gifti dhageessaa Maryam. Maryam. Maarqos eme waamitti mi haadha dhimmaati. Mubaarikiin ni mataa jirta. Eega mana kee. Maarqos faana dubbadhu. Yaa Maarqosii fanda baree kenna. Bara anasii dubbachaan jira garuu neetworkiin kiyya dhagaamaan jiru natti fakkaata. Kanaafuu na teessisaan jiru galgala mana kiyyatti dubbachuu dandeenya irraa yoo dhugaan kiyya akka baatu barbaaddan. Maarqos wanna siin hin hubanne tokkotu jira Maarqos wannan sitti. Isheen himattuudha. Waa akkasiin naa hubattuufan kana. Himattuudha Mubaarik himatamaadha. Jarri kun lachee walitti dhufuu danda'utu ta'e wal himachuun hin barbaachisu. Wal gaafatu jechuudha sii galee mana walitti wal waamutu ta'e. Dhagaarsi miti Maarqos. Maarqos. Yaa. Yaa akka himattuu taate of beekuu qabdi mucayyoon. Himattuudhaati. Mana kee dhufee himatamaa isa himataa jirta miti. Mana koo kottuun siyaasa bira. Amma wantichi ifaadha. Wanni isaan godhaa jiran ifaadha. Ishee nama Mubaarakitti liqii qabachaa jirti. Dhiifama naa godhe amma mucaan kun mucaa ganda kooti haa ta'u isheetti fardaan jiru. Garuu akkaataa ishee asumatti yoo gamaggami naan jette isheen kan barbaaddu Mubaarakis miti qabeenyas miti. Ajandaa barbaaddi. Dhugaa dhiifama naa godhe. Dhagaa ta'uu ta'e dhaggeeffadhu. Osoo ajandaa ta'uu baate maa mana kee filatte manni mana tiktok rakkina hin qabu. Osoo an Mubaarak ta'e hoo maal hin godha beektaa? Mee maal akka isaan walirraa barbaadantu naa galuu dide. Wanti tokko wanti isaan walirraa okay abbaa mana aadamummaa yoo itti fufu ta'e nuun mari'attanii ittiin fuftan tokko jedhi. Wanta akka waan isin goonu hin qabnu asitti keessallee nuun galchu akka barbaadan keessaa naasuftanii waan barbaadan godha. Garuu Osoo fakkeenyaaf jaalalaa walii wajjin jiran ta'e immoo Mubaaraktu dubbii qaba. Yoo hin barbaadu ta'e kutatee madhiisiiti ajandaa isaa godhattu waan barbaaddee haasoftu ijoollee keessa miiraa mana keessa taa'e wajjin jiraadhu. Ammallee akkaataa amma deemtu kanaan deemtee mana kee diiguuf deemta Mubaarak. Ani ifa manaa godhe. Mucayyoon wajjin jirtu sun mucaan Samiraa jedhamu sun dhugaa waaqayyoota jiraata obsa guddaa qabdi. Nama akkanaa dachee irratti yoomuu argatu hin dandeessu. Haga kanallee dheengadda wal boosiftanii gasirratti wal boosiftanii mana maammeetti wal geessitanii haga sadarkaa nama 49 irratti wal geessitanii ammallee sana biraa afaan jirtu ati. Ammallee mucayyoon kun as hin jirtu. Ammallee tarii si dhagaa jirti ta'a. Jaalatu jibbirtummaadha manaa keeti mana jirti. Osoo waan kana yoo mucayyoo kana barbaadda ta'e waliin mari'adhaati dhimma jaalala keessa xumura. Yoo barbaaddu ta'e immoo abboo adabadhuuti manatti galii ijoollee kee mana keessaa guddifadhu. Dhiisi ajandaa ishee kanuma wanni si baasu. Kan kanaachi mucayyoo kanaachi walii galuuf hin deemtan. Dhugaa walii baastanis hin qabdan. Soba. Dhugaa sin jedhan. Wanta akka wanni walii baastan kana booddee hin jiru. Dheengadda fixanii amma sira deebitu isheen ajandaa barbaadde. Maaliif akkaawwanti lammataa bananii dhufte? Akkaawwanti guddifachuu barbaadaa jirti. Nama 7,000 irratti waa'ee nama 7,000 wanni isheen haasoftu malee waa'ee jiruuf jireenya miti. Nama 7,000 maa dhiistee baatee minaamin. Maa inni 7,000? Maal si fayyadu uummati 7,000 10,000 taa'e? 49 duratti teessanii haasaa turtan kanaafi badii kan qabu Mubaaraki. Dhugaan sin jedhan. Osoo ijoollee kee daa'ima kee mana Itti dabalaa isaa Maarqooti.
Kanuma even. ቆይ ሙባረክን ዱበትን አየ ዱበዱ ሙቤ ዱበዳ አየ Atama malo ba adam ama gafi ta kosi kaba ko obboleessa kootiitti. Obboleessa koo hangafaa ta'uu gosa ta'uu barbaada. Mee waata kan si gaafadha. Maal barbaadama ishirra? Okay, wanta kanan barbaaddu. xiqqoo ማርቆሲን ቢratti ጉዲስ ሙባረክ So maal okay erga hin barbaaddu ta'e dheenga dammoo maameen xumuree miti. Erga kas ta'e erga hin barbaaddu waa takka illee irraa hin qabdu ta'e ignore gooteen dhiistu takka jedhe. Dhugaa mara bisti maal? sagalee laaru ijoollee. Lubbuu keessa nama qabu. Deebi'a. Dhugumatti hin jedha amma isheen isarraa waan barbaaddi tokkummaa. Maaliifi nama jaalattee dhiistedha waan ta'eef dirqama hin dhiistu xixiqqaa keessa galteetti. Yoo inni sabbaratee obsee yoo dhiise malee akka kana dhaqee tuttuqaa mana isheetti argamaa miira keessaa kaasaa akka itti furmaatiin argamu jaalatta jibbite. Dhugaan hin jedha waliin dhiisu jarri kun. Tokkummaa dhugumaam. Atumaa gidduutti dhugaa akka Mubaarakiif dubbatte sanaan hin dubbatin. Waan jarri waliin jiraachaa turte quban qabdu dhiiroo. Ati akkuma kee kanaa dura haqa falmaa haqa ijoollee nyaatamtee qarshii nyaatamee irraa ajandaa godhi malee dhimma ajandaa gaa'ilaa keessan seenii lammata. Dhugaan hin jedha gaarii siin ta'u. Dhuguma jechuun gaariidha haqa nama tokko baasuun garuu asitti hin fayyadu kun. Isaan akka barbaadetti waliin fixan. Mubaarak isheerraa waan barbaadu yoo jiraate qofaatti gaafatu. Asirratti ammatu haasaa ooltanii irra bultanii furmaatan argamsiisu wanni kun. Yaa kanuma. Okay. Nama baay'ee naase garuu. Dhibbaan dhibbattaa isaa kee wallaahi sirrii haasofte. Sirrii anaa naateera gara kootiin naateera. ሙባረክ ወንተን ዳሙ ቪዲዮ ኮጥቆ ይፈማ ሙባረክ ወንተን ዳሙ ዮጅራቴ ቆፍቶን ጀዲ ሙባረክ ቆፍቶን ጀዲ በቃ ኦፍ ደንደይ በቃት ፈኬኛ ፊ እነ አማ ማነ ሲከነ ዳጤ ፋይዳ ሲንበርባዱ አርገምሲሳጂ ፊ ጅርተ ሙባረክ ደገፈ ሲገለ ማነ ኮ እንዱበት ጃርሱሙ መዱበና ዲባ ኦፍረቱምታ ሰበምኒሳ ሙጫ የንዳ በርባዱ ፈየዳ ጅርታ ይቹ ofii miidhamaa jirta ofiin beektu garuu wanti kun hin dheerataa balaa sirraan fida of guddisa. Neetworkii. No. Amma dubbiin dhageessise naan dhufte malee. Yaa Oromoo dhaggeeffadhaa neetworkiin. No. Maariyaam dhaggeeffadhu. Dhugaasti man. Ana yeroo Waa tokko dubbatachuu barbaadan bakkeen jira amma neetworkiin kiyya naa hojjechaa hin jiru mana keessatti karaarra dhaabachaa jira. Waan tokko dubbatachuu barbaadan. Hundumti keessan dhaggeeffadhaa namni 5,300 jirtan jechuudha. Sila dubbatachuun barbaade garuu neetworkii kiyya na didi gaafa mo'itii irraa kaasuu dubbadhu isin biraa dhaga'amaa hin turre. So maaliin jechuuf jedhee tokkoffaa irratti mana tokkummaa irraan dubbachuu barbaade mana tokkummaa keessatti kan deemaaru malaammaltummaadha, gandummaadha, hiriyummaadha. Mana kana keessatti dhugaan kiyya naa ba'a jedhee abadan hin yaadu'an. Maaliif yoonaan jettanii namni kun silaa akka ollaa, akka safaraa, akka ol beekumsa, akka hiriyaa, akka gooddanyummaatti dubbachaa oole. Na arrabsaa oole jechuudha. Namni sila na arrabsaa oole, namni kun yeroo nuun walitti kennine hin beeku, saayitii nuun walitti kennine hin beeku, nu duukaa taa'ee yeroon itti kenne hin argine, yeroon inni immoo harkaa fuudhee hin argine, ani quraana qabeenan kakadha namni kun hirkaa hin fuune namni jedhee dubbataa oole. Akkamittiin dhugaa kiyya naa baasa jedheen dubbachuu danda'an dhaggeeffadhaan mana isaa keessa taa'e. Bar dhugaa kee kan baasu si malee tokkummaa miti. Tokkummaa maal si baasa dhaggeeffadhu. Anammayyuu dhaggeeffadhu lafarra jiraan yeellee haasoo hin danda'u mana keessaa neetworkiin hin barbaade. Dhaggeeffadhu sitti ni maati. Dhaggeeffadhu dhugaa koo jallisuudhaaf deemta. Dhaggeeffadhu sitti ni maati. Dhaggeeffadhu namni si hin fixanne ammayyuu ani. Mubaarak waan dubbataa jiru qabanti takka jedhe.
Atis mana baratti haasaa turte mana keettillee Mubaarak dhufee ture miti lama jedhe. Yoo fakkeenyaaf manni tokkummaa naan ta'u yoo jette yoo dhugaa kee barbaaddatee fiiddee dhuftee maal gochuu qabda turte beektaa? Hee tokkummaa galatoomi ajandaa kana fiduu keef galatoomi lakkii naaf hin taane dhugaa haqa koo barbaada miti haqa Mubaarak barbaada miti akkas godhe. Manni kun naan ta'u mana biraa nuu barbaadii lafa akkasiitti bakka biraatti dubbannaa amma deemnee osoo jette. Gaarii ture. Ati maal goote akkaawuntii jijjiirrattee dhufte akkaawuntii guddaan si waamu hin dhuftu. Akkaawuntii xiqqaana jala dhuftee kunis dhugaa kee barbaacha osoo hin taane. Maarikoos ansila dubbadheeraan mana kiyyatti pirezidaantiin maammee jira obboleessi isaa Abdiin Geetaachoo hin jira hin jira hannan jira nama 7,000 ture. Nama 7,000 irratti adubbatamu wanti jiru jennaan lakkii mana isheetti wanta dubbadhu hin qabu tokkummaa mana bansiisee naqee mana tokkummaatti dubbadhaa jedhe maaliif kun gandummaa hiriyummaa ollummaa gaggeeffama. Naagaleera yeroo sana maal godha beektaa dhuftee mana cuftee miti akkoo mana cufteen osoo dhuftee ol seentee tokkummaa hundi keessan dhaggeeffadhaa warri as jirtan ani asitti dubbatatu hin barbaadu bakka biraa nuu qaba. Jettee dhugaa keetiin sirriitti osoo dubbatte. Maaliif akkan dubbatachuu hin barbaanne waan beeku. Dhugaa rabbi ammas keessaa fakkeenya nama baay'ee jiru. Jarri gannummaadhaan deemaa jiru. Jarri hiriyummaadhaan deemaa jiru. Garri ollummaadhaan deemaa jiru. Situ sirreeffata kaa. Maariyaam situ sirreeffata ati iyyuu gandummaa. Dubbadde ani mana kanatti dubbatachuu hin barbaadu. Hiriyummaa gandummaa ollummaadhaan deemaa jiru. Iddoo siifa qabani. Iddoo siifa qabani mana siifa qabani mana ati filatte. Eenyuun nama dhaga'u namni nama dhaga'u hin jiru. Maarkos waan gaafadhaa qoy ishii nama dhaga'i kaayyee ishee eega dubbatte ayyee tole waan ati jette ayyee ishii galatoon mana keetta dubbatamu barbaaddee kanuma qofanatti. Naa deebisi. Maryam. Dubbatamu inni sila darbee gaafamsiin jedhu. Jechuun gaafii anbar si'eeyyamu ilaa dhaggeeffadha. Akkan deebisu barbaadde miti. Sila gaafa namni 7,000 ture obboleessi isaa hangafisaa gaafa jiru obboleessi isaa dubbadhu wanta jiru maaltu jira gaafa inni jedhee. Nama 7,000 dhiisi 7,000 mana kee. Lakkii ani hin dubbadhu dhaqeen tokkummaa mana bansiisaa de maaliif kun gatii gandummaadhaan deemaa hartaniif gatii ollummaadhaan deemaa. Waan si gaafa naa deebise nama 7,000 dhiisee deemee dhaga'i obboleettii kiyya dhaggeeffadhu waan namni si kabaju dhaggeeffadhu. Nama 7,000 dhiisee deemee namni 7,000 mana koo siisarratti malee hin dubbatadhu jechuu barbaadeen siin jedhee bar. Bar ilaale angandaan ishii nama gandaati jedhee akkuma itti na hubatte ta'u Maarqos garuu namuma dhalataa Oromticha keenya ilmoo maccaati ilmoo Wallaggaa keenyuma jechuudha. Inni illee obboleessuma keenya in arganni dhugaa iddee rabbi iddee dhugaan jiru in arga jechuu barbaadeetan Maarqos. Amma waan si gaafadhu Mariyaa waan si gaafadhu naa deebisi. Nama 7,000 sana garaasi gubee moo haqa kee garaasi gubee wallaahi garaadha jaatta miskiina baran. Nama 7,000 sana garaasi gubee. Maariyaam hin jirta? Jechuun ati waa'ee nama 7,000 dhiisee deemee 7,000 maa 10,000 dhiisee deemee. Akkas goona rakkina dhiifama illee garuu warra kaan namooti baay'een dubbachuu malu ta'a dhiifama guddaa. Maariyaam inni geessaa? Dhagaarta? Hee nan dhagaa dubbadhaa neetwoorkiin na jeeqaa. Thank you so much. Ilaali immoo waan akkan sitti mara geeffadhu. Akkas godha. Please yoo dhuguma furmaata barbaadda ta'e jireenya kee boriif hin barbaadde Mubaarak yoo ta'e already mana qabateera. Okay? Amma abbaa manaa qaba manallee qaba. Tarii wal fuudhuu dandeessu wal fuudhuu dhiisuu dandeessu. Ni ilaallatu. Ajandaa keessan kana garuu akka itti fixxani. Atis bifan isa kan jedheen. Taa'iitii itti yaadiiti. Tokkummaa mamma jettu kanallee haasofsiisi. Mana siifa barbaadani. Mana nama tokkootti isaa walii galaati mana akkasii naata. Mana kee yoo ta'es Mubaarak hin dhufu jechuu danda'a. Mana kee hin ta'u mana Mubaarak hin ta'u dubbiin kun. Dhaggeeffadhu. Mana tokkummaallee hin ta'u erga jettee ati jibbuun mirga keeti. Okay? Naan ta'u jennaan dirqamaa filanas keessa namni si kaa'u hin jiru. Maal gootu isin walii galtanii tokkummaatti maddaa. Tokkummaan okay erga akkasitti yaadde mana filadhu siina jeeti mana Oromoon jaalatu filadhaati. Ajandaa siif Mubaarak jiru kana fixuu qabdu. Boor ati mana dhaabbachuun kennafu Maariyaam. Akka asirraa sitti hin fakkaatin. Dhiirri namni 6,700 intala shamaraa mana jirtu kana ilaale. Heerumuun kenna faare. Boor namni maal ta'e intala baalagee sana kaleessa ajandaa goote sana goote kana goote jedhee namni si waraabbatee seenaan kee badaa jira. Sitti garuu fakkaataa hin jiru.
Si galee bor eerumuun kennafu mana godhachuun kennafu mana nama tokkoo siifa fidaniiti. Elaa kun as keessa jiru ijoolleen hundumtuu feemeessa warri asirra jiran. Mana nama tokkoo filadhaatii achitti wal fixa. Maarkos waan sittim osoon dubbii kanan hin eegalin bilbilchiisee ijoollee ittiin haasofsiisaan ture. Nama 7,000 inna sana laa awwaa tokko hin dubbanne sin kabajaa sin jaalladhaa argaa jirtaan nama sitti buuyyuu sirraan diffeensi godhaa jira jedheetti bilbilchiisee maal jette beektaa nama 7,000 dhiisee bahe waan ta'eef dubbiin hin eegalamne Maarkos quba qabaadhu. Inna sana isin dubbanne Mubaarak isin dubbanne namni dubbate tokkittiin hin jiru. Nama 7,000 dhiisee bahe waan ta'eef hin naqu nama 7,000 mana kootti dhiisee bahee jette. Ani hin dubbanne Maarkos quba qabaadhu. Waamaan ture ijoolleetti bilbilchiisee soba jettu nan fide namatti bilbil. Abboo kun koo waan qaaniidha barootoo Maariyaam ta'e akkamitti nama 7,000 miti utuu danda'ameeyyuu intalli shamaraa tokko keessumaa intalli Wallagga tokko erga Wallagga ofiin jette. Intalli shamaraa tokko namni eenyummaa ishee amantu tokko ija baay'ee dura of keessa of kaa'uun barbaadu. Dubbii kana dhugaa haqa qabdi yoo ta'e si galee haqa kee kanaa silaa bakka namni baay'een hin jirretti iyyuu fixachuu qabda turte Maariyaam. Tariyoon obboleessi keessi ilaaluu tariyoon obboleessi keessi ilaaluu danda'a. Tariyoon maatiin keessi ilaaluu danda'a. Firri keessi ilaaluu danda'a. Akkamitti ati intala shamaraa taate seenaa kaleessa dabarsa jireenya keerra maa gufuu goota. Mubaarak yoo ta'e fakkeenyaaf dhaqee mana kana booda jiraataa jiraachuu danda'a. Ati yoo maalitti hafta kana booda? Yaadi. Ani isa kana rakkoon qabu waa'ee kiyyaanatu beekaa jireenya mataa kiyyaa kan itti uffadhu. Beeka garuu singa wajandaan kun immoo adamma nama 7,000 jetta namni 7,000 maal si fayyada? Isa waa'ee sooshaal miidiyaa irratti amma kana of baastee nama amma kana fuuldura irratti of mul'istee ati intala Wallaggaa dhaddee ofiin jettee maayif safuu kiyya hin eegganne isa jette. Wanti kun fayyaamte isaa jalqaba irratti akka inni sooshaal miidiyaa irratti ba'u hin barbaanne. Attaa nama 50,000 nama 49 mini nama 9 irratti akka inni beekamu hin barbaanne. Akka saahiba tokkootti akka nama walitti siqataniitti akka nama biyya tokkootti dhaqee keessaanii tokkummaan jedhe. Waan akkas rakkoo qabdanatti fakkaata. Kottuuti himadhuu waan rakkattee manan sii banaa gaafa mana banu. Lakkii tokkummaa ani miidiyaa irratti himachuu hin barbaadu. Waan rakkadhe sitti ni madda keessaan dhaqiitii akka nama tokkootti keessaan naa gaafadhu keessaan dubbadhuun jedhe. Lakkii waantan keessaan sii dubbadhu hin qabu yoo hin himattate manan sii banaa kottuutii himadhuu jedhe. Kun seeradha. Mee yoo haqa dhugaarra dhaabannee dubbanna ta'e maal nama kanaa yoo dhaqee namni kun ogummaa isaa deebiin deebisa waan ta'eef himadhuu sirrii jette waan ta'eef no hin somne dhugaadha na dhaggeeffadhu waan ta'eef. Na dhaggeeffadhu gaa. Atuu dhuguma nama kanaaf quuqama ta'ee ituu dhuguma wanti kun miidiyaa irratti akka inni hin baane barbaadde ta'ee gaafa akkasiin jedhu sana mucaan kun kabajaan dhuftee akkas naan jetteetti ayyeettee lakkoofsa keenyaa ergettee yookiin kan keenyaa laattee naa dawwaltee yookiin naa bilbili naan jettee wanta rakkadhe na gaafattee wanti kun akka inni sooshaal miidiyaa irratti hin baane anis akkam fuuldura namaa hin dhaabanne hin goota turte. Garuu hati gatii ajandaa barbaaddaniif gatii waan baay'ee illee dubbachuu hin danda'u. Asitti waa takka dubbadhu. Asitti waa tokko dubbadhu. Dhiismeetti tokkummaa dubbatu. Anaaf ishee dubbata. No. Qoy. Maarkos. Ilaali tokkummaa yoo ta'e. Okay, go ahead dubbadhu. Waan si hubachiisu jira. Dhugaa waan amma jette hin somne natti barreessiteetti. Abaluunaan hin jenne quballee hin qabu. Haadhi fireendii kiyya yeroo itti adii deebiseef hin beeku mucaa kana. Haadhi fireendii kiyyaa natti barreessitee miisejii si arge. Miisejii argee nama wayin na miidhee nama wayin sitti himachuu barbaada naan jette. Jennaan kaayyoon si keessaan naaraqiidha. Keessaan naaraqii waan ta'eef an abbaa fedhe jaarsummaan naqu garuma fuula duraatti abbaa fedhe jaarsummaan naqu. Achumaan lakkii an jaarsummaa siin naqu jira barreeffamni. Jaarsummaa wantan si raquuf hin jiru nama himachuu barbaadde yeroo manan sii banan jenne. Yeroo nan laayibii irra jiru dhuftee himachuu dandeessaa. Viidiyoon mana warreen natti kennaadha. Viidiyoon mana. Warreen natti kennaadha waan ta'eef viidiyoon naa banamuu didee obsaa ni turtiin naqabe. Deebisi amma sirrii jette waan amma himatte irratti. Manan sii bana mana innaan laayibii irra jiru aneenyuuf jaarsummaan naqu
yeroo nan live irra jiru nama himattu kottuu himadhu garuu maqaa nama sanaa dhaga'uun barbaadu namatti himattu yoo nama natti dhiyaatu ta'e fakkeenyaaf dhiisi kanan jedhaafan abbaati himattu kanan dhaga'uu hin barbaadu jaarsummaa siin naqu yoo himachuu barbaadda ta'e himadhu hin jedheen yoo fixachuu dandeesse nama ergi nama keessaan fixadhu hin jedheen hayeegaan keessaan fixachuun barbaadu nan dhufetti kottu jettee guyyaa 3 ol hin gastii galche sobaa jettu kun guyyaa 3 ol gastii galcheen himachuu hin dandeenye hin buute guyyaa 3ffaatti angaluun barbaanne nyunna galche fakkaataa itti abibaa bira naa gaafa jettee fan hin jedhe bar aan jaarsummaan dubbadhu garuma fuula duraatti hojii kiyya miti jaarsummaa dubbachuu rakkoo qabdaa in himatta rakkoon qabdu in fixattaa jechuudha ammallee jaarsummaa utumati fuulduratti himatte jaarsummaan naqu eenyutu jaarsummaan naqu mubaarik ani koo nama miidiyaa kanarraa nama hundumaatti ni madde miti bar ati saayiba saadha itti dhiyaatta walitti dhiyaattu biyya tokko laadha waan si gaaf mubaarik himadha naan jetteetta ani jaarsummaa ati jaarsummaa teessa siimiif ati jaarsaaf jaarsummaa teessaafis miti garuu akka nama walitti dhiyaatu tokkotti sitti madhiyaan sii galee hundumaattis immoo ati mubaarikiin qoy in sobin tala laa sitti dhaggeeffadhu mubaarikiin ani mataa irraa naan jetteettaan siin jedhe kan addanaa baase maqaa baruun barbaadu jettee moo hin jennu jedheera ati jetteettaa reessuma jedheen mubaarik naan jetteere jetteettaa Komitiin siin jedhare siin hin jenneen ati maqaa baruun barbaadu yaa mubaarikiin ta'uun beeku jechuu barbaadetan yaa ani waa'ee mannaa keetti tamma jaarsummaan naqu dubbadhaan dubbachuu jettanii maarqos ammatti fufi yaada kee takkatti dubbadhu ani wanni jedhu amma formaatatti adeemnu waa'ee bultii keessan seennu waa'ee qabeenya walit kennanii Mariyaama Mubaarak haasaa ooluun hin barbaachisu. Mubaarak illee mana Mariyaamatti hin ta'udha. Mariyaam mana tokkummaan ta'u mana Mubaarak hin ta'u jedhaadha. Nama tokko filadhaa. Waa'ee qabeenyaa san addaan baafadhaa ajandaa hin godhatin atleast gaarii miti. Bakka Abashaatu dhahine uumaa biraashuu maqaan nu bade ammallee haasaa ooluun gaarii miti. Dhugaa barbaaddii miti Mariyaamaan illee mana tokko kun filadhaa. Keessa ijoollee